قلبي يا حيسد إن بقى كانت اللي الحمد لله يعني ربي فيان في كنة سنين لنا كامنات ونن أمد كيستي دعائنا قد هذا ربي وهم دان إذا كان سدمو أكا نافقو أبدين كبا أكا تأوف ديما نيتين كيسي كيراها نارغتنا أكا تأمو أبدين كبا نمني تكو هذا سابانسا فاميلين سا نمني كريستانا تكو غافا الدنيا كان الراديمي إرا صدقاتشو ميتي رحمة ربي سلو كداتشو يوندن ديتو في وانت سلام ما جعلن جرو وانت الدنيا كان حيثتي مالنا ما في توجد نموت سلام ما كمني في سلام ما دا ربي يالاتو في بكخلتي نمو دعائي نفقرادا ربي ما تيكون دحين نيوها قجلتشو فقجلتشو دي رتبو فاجة بيسو أبشري والله سين أنقفي ورا ما تنساني أمانتا براكي سجرانون ديو ربي إسلام ما كنا في رب سانا أقام ماتشيسو أبشر عايزش إن شاء الله ربي سيكرنا عندك سنو بكو جرتنا تربين كردافي ربيني إن شاء الله بإذن الله ندن دادا ني وانا تيادرو نيا كيسي أغوت أي سميان قلنا تقو بربادو مال تأوفيت برسيستو مالي دين إسلام الله أكبر الله أكبر ربي nuti ijoolleen islaamummaatti dhufne daawaa godhuuf chaansii hedduu qabna. Isin jaalaa nurraa fudhatan waan jedheef hin qaba. Amma fakkeenya ani yoo paaspoortii koo laalanii paaspoortiin kiyya maqaa kiristaanummaatiin jira. Innaa ati maqaan kee akkanadha maaliif Sumayyaan deemtaa onaan jedhan sababbiin ani zinnaashin ture Sumayyaatti ta'eefan himuu fi dandaasii galee bakka tanatti maalan argadha chaansii daawwan argadha. Fakkeenya see haasaa jechuudha. Ati maaliif islaamu kiristaanummaa keessaa baateedhani akka gaafiitti gaafa na gaafatanii bakka kanatti daawaa godhuudhaaf yoo hin deemnillee waan dirqii daawaa si goosisu jira sababa kana ta'eefan keessaa bahee islaama ta'eetti. Innaa namoonni akka kiyyaa chaansii qaba. Islaamummaa kanamoo awwalli ishee beekuudha. Beekumsa irratti hundoofti. Akkuma sooshaal miidiyaa kanarraa xiqqoo ishee akka duraanitti irratti bahee irraa badee mana barumsaa oolaa bakka barnootaa oolaa barataa jira. Of duratti dammoo inshaallah barachuu keessa barsiistuun akka dhuftu abdiin qaba. Waan akka qabatanii bahanii barsiisanii keessa gadi bu'anii baratanii hubatanii beekanii ka barsiisanidha. Innaa inshaallah yoo rabbi jedhe ilmaan tollee barsiisachaa hawaasa islaamallee barachaa barsiisachaa irraa deema yoo rabbiin jedhe kanaaf kaayyoon tiyyaa barsiisuudha inshaallah.